Maal taate Odaa Bulluq? Maal taate Odaa Bulluq? Maal taate biyya gootaa? Utuu ormaaf da'oo taatuu maaliif sitti dhaamotaa? Sanyii Salgan Dabaloo, sanyii Abiishee Garbaa, maaliif akkas raafamtee salgiin kee duroo arbaa? Ollaa kee bitaa mirgaa fi hulaa kee banaa gootee, yuuyyee fi hiyyeessi meeqa mirgisaa harma kee hootee? Meeqa irraa darsa buuftee itti uwwistee bullukkoo? Callaa kee, araddaa kee, daakuu kee baaduuf bukoo? Maal keetti waakkatte ree arjaa harka kameessaa? Kan dhama dhugee hin beekne gootee abbaa ameessaa? Warra arjooma kee sanaaf dur sitti baqatanii, maaf sitti garagaluu rasaasa naqatanii? Dhuguma ajjeefamuun buqqa'uun siif malaa ree? Harki baksaa gurshe suni maaliif daaraa hammaaree? Durbi qarree kee ingiccaa, ijoolleen kee taaboree, Iyyaaseen dargaggoo kee warra mataan goofaree. Birraanoo dhiyaateera mul'attee qarri aduu, qe'een kee erga onee egaa eessaa ragaduu? Yerootti tikseewwan kee ulullee afuufanii, yerootti loon kee kaloo dheedanii ququufanii, yerootti biqilaan kee daraaree ija naqatee, eessa deemaa macci kee qe'ee isaarraa baqatee? Maal amajaajiin kuni kan birraan si weeraru? Godoo qaaxillaa kee irraa eenyuree kan geeraru? Bullaallaan qilxuu kee irraa kukkuu siddisee jetti. Sandaaboo boqqolloo kee daawwachuuf jarjarteetti. Aarri mana kee gubbaan barii barraaqaan hurku. Sagaleen mooyyee bunaa, sagaleen dhagaa daakuu. Bookkisni korma keetii mar'annaan ameessa kee. Qe'een kee har'an dubbatu ta'eera onaa bakkee. Gidiraa kee ilaaleeni na dhukkuba nan gadda. Yommuu ati jooraa taatu utuu qabduu araddaa. Bulu cooma jennuure yoo bulee baquu baate. Aduun nurraa maqxe kuni naannoftee yoo nuu baate. Jajjabaadhu saba koo hin darbaa kun hundumtuu. Waaqayyonni si uume sin dhiisuu sin dagatu. Jajjabaadhaa saba koo hin darbaa kun hundumtuu. Waaqayyoon na amanattu sin dhiisu sin dagatu. Nagaan lafa keenyaaf, nagaan Oromiyaadhaaf, nagaan Itoophiyaaf, nagaan ardii Afrikaaf, nagaan addunyaaf haa ta'u. Jajjabaadhaa. Warra qe'ee isinirraa buqqaatan Waaqayyo deebisee isin haa dhaabu. Waaqayyo iddoo keessan qe'ee keessanitti midhaan facaafattan akka isin nyaattanitti deebisee isin haa dhaabu. Warra maatiin isin jalaa ajjeefamaniif Waaqayyo guddaan jajjabina isiniif haa kennu. Jabaadhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama akka fuuni sirra jirtu warroota amantaa biraallee akkam jirtani Oromoo koo jirra hunda dandeessaa. Hundumaayyuu baachaa waan nutti fe'ame hundumaayyuu ni baannaa baataa turre har'as baannee itti fufaa jirra. Gadda godaannisa uummata Oromoo. Anis Oromoodha, Oromoo Wallooti. Anis Wallaggaadha. Oromoo koo gadda godaannisa keessa namaa yoomiyyuu dagachamuu hin dandeenye nurra raawwatame qaras raawwatamaa jira ammas itti fufee jira kun nutti haarawaa miti. Maal jechuu dandeenya sila maal haa jennu mee maal haa dubbannu? Cadhisuufis nama hin cadhisiisu akkamitti cadhisna? Baraan godaannisa maaliif simanna? Bara baraan booyaa yoom jiraanna? Yoom nurraa qoora imimmaan? Yoom haara galfanna? Yoom mataa ol qabanna? Maal sanyii nuti irraa uumamne abaarsa wayii qabamoo maal Oromoo koo maal rakkoon kun hundi? Baay'ee nama dhukkuba. Wallaahi baay'ee nama dhukkuba yaa Oromoo koo. Yoom imimmaan nurraa qooraa? Maali badiin keenya? Allaattiin gammoojjii osoo dubbattee qurxummiin galaanaa afaan baafattee lafee lammii koo awwaalcha dhabee soora bineensaa tahee tahee. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gubata. Wallaahi gubannee jirra. Miyaa Oromoo koo yoo badiis qabaanne yaa Rabbi badii keenya nuuf dhiisi. Akka amantaa keessaniitiin mee Rabbii nuuf kadhadhaa. Mee Rabbiin nuuf kadhadhaa yoo badiis qabaanne Rabbiin araaramaadha. Yaa Oromoo koo gubannee jirra. Yaa Oromoo koo hanga yoom gadda keessummeessinaa nuti godaannisa keessa namaaf cabsu hanga yoom godaannisa keessummeessina simanna nuti. Kalaas nu gahee jira yaa Oromoo. Dhalootaa dhalootatti godaannisni maaliif darba? Wallaahi gubannee jirra. Obboleewwan keenya. Obboleewwan keenya yaa lammii koo Oromoo. Mee kutaadhaa wal qoqqooduu dhiisaa. Mee tokko ta'aa jaalalaaf tokkummaa keessan mul'isaa. Diinni gaafa har'a cabsee wal lolu. Diinni har'a cabsee wal lossee Wallagga seene. Wallaggaan waan biraatiif miti. Waan Oromoo ta'eef. Kutaan qoodeetii miti kan seenne diinni. Kan akkasii seenee akkasitti walirratti rashanii. Kutaadhaan miti kan inni qooduu qoodee achi seene. Wallaahi Jimma jedheetii miti kan inni dhiisu, Arsii jedheetii kan miti kan inni dhiisu. Oromummaa kennaani diinni gaafa nu cabsuudhaaf seenu. Nuti garuu iyyuu garagallee maaliif wal irratti qabsoofna? Diinatti maaf qabsaa'uu dadhabne? Ormi diina irratti qabsaa'a garuu lammii sabni keenya garagalee wal irratti qabsaa'a. Abbaaf ilma wal irratti qabsaa'a. Kanaafuu diinaaf karaa bannee karaa bal'aa kennineefii jirra yaa Oromoo koo. Bara baraan teennee boo'icha simannaa. Yoom nurraa qoora? Yoom lammiin keenya haara galfata? Anis Oromoodha. Anis Oromoo Wallaggaati. Akkamittiin cadhisaa? Boo'ichi isaanii boo'icha kooti. Gaddi isaanii gadda kooti. Dhiigni isaan dhangala'e dhiiga kiyyatu dhangala'e. Yaa Oromoo kutaa keessaa ba'aame. Mee Rabbiin nuuf kadhadhaa yaa Oromoo. Waan nu dubbatu hin qabnu. Nama nu dubbatu hin qabnu. Waan isin ajaa'ibu waan kiyya yeroo hundumaayyuu gaaffii natti ta'e keessa koo marmaaru keessaa sabni biraa yeroo du'u sabarra darbee hooggantoon biyya bulchan ofiin jedhuun dubbatama sagalee ta'a sagalee dhageeffatan irraa gadi bahaa dubbatan garuu jagni Oromoodhaa nafseen ilmaan Oromoodhaa gaafa baatu maaliif sagalee dhabaa? Anaaf gaafi ana bicha moo isin hoo? Yaa Oromoo gubannee jirra wallaahi gubannee jirra. Ofii gubataa jiraanne dhaloota boruutittis ilmaan teennaafis gubatuma kana godhannisuma kana keessummeessuu teenna. Dhaloonni boruullee kanuma keessummeessa. Dhaloota nurratti taree bara. Dhaloota nutirratti taree. Yaa Oromoo walii haa birmannu. Mee waliif dirmadhaa. Mee rabbiin keessanis kadhadhaa. Sheekaa qeesiidhaan gabbaawwan kana balaaleffadhaa. Ba'allaa hooggantoota biyya bulchuuf hin jiru afoonuuf dhaabbadhaa. Walirratti hin cadhisinaa. Gaafa Wallagga dhummu Jimmu maaliif cadhisa? Gaafa Jimmi tuqamu Arsiin maaf cadhisa? Gaafa Arsiin tuqamu Harargeen maaf cadhisa? Yaa Oromoo kutaadhaa wal dhiisaa. Diinni kan nyaataa jiru bara Oromummaa keenyaani. Diinni kan nyaataa jiru bara amantaa filatee dhufeetii miti. Kutaadhaa filatee dhufeetii miti. Haadha Wallaggas kutaadhaaf Wallagga filatee Oromummaa isaatiin kan inni barbadeeffate. Duguugga sanyiidha kan irratti raawwate Oromummaa qofaadhaan malee waan biraa of keessaa hin qabu. Maan daangaa sarbineetii miti. Daangaa namaa dhiibneetii miti. Daangaa keenya irratti dhiibamnee jirra. Yaa Rabbi nuuf dhagahi. Yaa Rabbi dilii keenya nuuf dhiisi. Yaa Rabbi nuuf dhagahi. Ati nu dandeessaa gubannee jirra. Yaa Rabbi nuuf qoorsi. Wallahi barreeffama BBC'n gadhiise tokko laalee gubadhe. Yeroo namni itti waan tokko dubbatu. Maatii nama fudhanii fudhee badee haadha koo nama dadhabaadha jechuu hin danda'anii. Mana keessatti dhiisee biraa deeme gaafa inni jedhu. Wallaahi hin dubu. Bakkuma taa'utti lafti naan maree ol ka'ee gara jechuun dhabe. Yaa Oromoo koo. Nu gaheen jira. Keessummeessinee jirra. Har'aa kaleedhaa miti itti godaannisa keessummeessuun dhalootarraa dhalootaan as taa'eera. Mee tokko ta'a, mee du'aa nuuf godhaa bakka jirtan, mee jecho'aa waliif dirmadhaa, sagalee waliif ta'a. Teettanii quba gandummaadhaan walirratti hin qabinaa. Teettanii nama tokko quba hin qabinaa. Bakka jirtanii akka amantaa keessaniitiin uumaa keessa waan itti amantanii du'aa nuuf kadhadha. Wallahi Oromoo koo har'a Wallagga seene malee borjiin qaqqabuu isaa waan hin hafne Harargee qaqqabuu isaa waan hin hafne yoo nuti tokkummaadhaan hin kaane ta'e yoo nuti sagalee keenya iyyinee hin iyyisiisne ta'e alaaf keessaa yoo hin cochoone ta'e boruu har'a kutaa Wallaggaati kan nuti tuqamaa jiru har'a shan boru kutaa mana keenya takka takka nu seenuuf deemaa jira. Kutaadhaan miti kan inni filatee dhufe Oromummaa keenya nu duguuguudhaaf seenee deema. Daangaa dhiibneetii miti. Daangaa hambaa cabsineetii miti. Daangaa keenyarra waan keenyarra jiraachuu dadhabne. Yaa Rabbii maal yaa Rabbii maal balleessine badii hin qabna? Maal balleessine laata? Abaarsa qabna laata? Ana gaafii natti ta'a. Yeroo baay'ee yeroon taa'ee gubadhu gaafii natti ta'a. Godaannisan irraan godaannisni nutti galaa jira yaa Oromoo koo. Mee wal qooduu haa dhiisnu. Gaheen jira gandummaadhaaf wal qooduun. Mee Rabbi nuuf kadhadhaa. Rabbiin dhiiga qulqulloota dhangala'ee kun daangaa haa ta'u nuuf kadhadhaa. Nutti hin deebi'inii nuuf kadhadhaa. Godaannisni akkanaa daangaa isii tana haa taatu nuuf kadhadhaa. Yaa jara keenna. Ilmaan Oromoo gaafa duute awwaalcha hin qabdu. Ilmaan Oromoo gaafa duute sagalee hin qabdu. Qallaba waraabessaa ta'aa jirti. Maaliif garuu? Maaliif garuu kun maaliif ta'a? Yaa Oromoo, Wallagga ka har'a warra Wallagga seenu takka takkaan ganda keenya hundumaayyuu seenuu heda. Wallaggatti dhaabatu. Wallagga Oromummaa isaatiin. Ati Oromoo, ani Oromoodha ka ofiin jettu hundumtuu kutaa kamiirraayyuu osoo waliin qoodiin gad ba'i alaan keessaadhaan iyyadhu. Sagalee waliif ta'a. Iyyaa iyyisiisaa yaa'atii. Sagalee waliif ta'a mee waliif labsaa. Walirratti hin cadhisinaa godaannisni isin irratti ta'e kuni godaannisa keenya jedhaa bira dhaabbadhaa obboleewwan keenya lammii keenya. Kan baqate hoo maal gochuu qabna? Kan buqqa'e hoo akkam gochuu qabna? Kan buqqeessu hoo sa'aatii ammaatii kan baqate sun eessa jira? Maalirra jira? Quba qabduu iyyaafadhaa. Iyyaa iyya dabarsaa nuuf iyyaafadhaa. Kan du'e hin galu. Kan du'eef osoo teenne boonu kan baqate sun hoo eessa jira? Maalirra jira? Eessa dhaabbataa jira? Eessa qubatee jira? Maal nyaataa jira? Maal dhugaa jira? Yaada mana ofii gadhiisee bahee jira. Saamamee jira. Barbaada. Barbaada qobsiisaa. Lammii keenya kan nafsee isaa bahee jalaa baqate akka qooqa hin duune qubachiisuudhaan, kan maatii irraa wareegame jajjabeessuudhaan, wareegamni kun wareegama keenyaa, wareegama Oromoo hundaati, gaddi kun ganda keenya hundumaayyuu jedhaa kutaa 11n bira dhaabbadhaa. Maaliif walirratti ilaallama? Arsiin gabbahee maaf hin dubbanne? Harargeen gabbahee maaf hin dubbanne? Jimmi gabbahee maaf hin dubbanne? Isinii ilaallatu moo? Alaaf keessaa maaf hin dubbanne? Dhiichisuun gahee jira. Gandaa wal arrabsuun gahee jira. Wal garagalchuun gahee jira. Teennee nama tokko quba qabuun gahee jira. Akkuma gaafa daangaa Sumaalee irraa uummanni keenya buqqa'ee kan gamana qubsiisanii hooggantoota biyya bulchu osoo hin taane uummata biyya keessa jiruu fi biyya alaa jiru waan qaburraa dirmattaniif sanii kanallee dirmadhaa fi eessa akka jiru iyyaafadhaa lammii keessan kan biyya keessa jirtan sheekaaf qeesiin gadi bahaa barbaadaa. Duutii yaadaa isinii oolaa hin jirtu, mana mana seenuu heddanii. Kalaas dhumti yaadaa oolaa hin jirtu, rashanamaa jirtanii gadi bahaa. Waliif dirmadhaa. Taccalii calanqootti nurratti deebi'aa jira. Yaa Oromoo cadhisinaa. Lola gisee Arsiidhaa. Arsii irratti geggeeffame lola Minilikii. Akka seenaan dubbatuttis, akka hayyoonni dubbatuttis, Raayyaa Abbaa Mancaa yeroo waa'ee san dubbatu irra deddeebi'een dhageeffataa ture. Arsiin jedhe dirmaddaa dhaburraa lolee cabsee ofirra deebisee nama dirmatuuf dhabee harkaa fi harmi isaa kan murame jedhe. Seenaanis akkasuma galmeessee taa'e. Kun ammoo maalidha? Lolli sun kan Arsirra geggeeffameef kutaa Arsii qofa filateetii miti. Arsirraa dhimma biraa qabaateetii miti. Oromummaa qofa malee dhimmi biraa hin jiru. Dhimma amantaa osoo hin taane, dhimma kutaa osoo hin taane, Oromummaa isaatiin dhaqee cabsuudhaaf yaala. Dirmaddummaa dhabuurraa harkaaf harmi muramee jedhan. Ammallee Wallaggaa santu deebi'uu edaa waliif dirmadhaa. Ka'a. Kennee bo'oo bichaa gadda bichaa keessummeessuudhaaf miti. Iyyaa iyya dabarsaa qeesii fi sheekii biyya keessaa hundumaayyuu kakaasaa. Akka amantaa keessaniitiin Rabbiin nuuf kadhadhaa. Lammiin keenya dhumee jira, Rabbiin nuuf kadhadhaa. Yaa Rabbi nuuf dhagahii nuuf Rabbitti bu'aa akka amantaa keessaniitiin akka uumaa keessaniitiin nuuf kadhadhaa. Oromoo koo, Rabbiin jajjabina isiniif haa kennu jechuun barbaada. Kan maatiin irraa wareegames wareegamni keessan wareegama kenna. Wareegamni Wallaggaa wareegama kutaa 11ti. Oromoo kutaa 11ti. Gaddi keessan gadda kennaadha. Cabni keessan cabnana kennaadha. Tarii fakkaachuu dhabuu danda'a. Har'aaf kutaa Wallaggaa qofa ilaallatuu danda'a. La Oromiyaa kutaa 11 ilaallata. Godaannisni keessan godaannisa kenna. Kan maatiin isinirraa wareegame Rabbiin sabriif jajjabinni isiniif haa kennu. Oromoo guutuuf sabriif jajjabinni isiniif haa kennu. Garuu har'a Wallagga ta'e malee bor Jimma akka ta'u, Harargee akka ta'u, takka takkaan mana mana akka seenu hin dagatinaa. Hin irraanfatinaa. Kun diina Oromummaa kennaan dhufe malee diina amantaaf filateedhaa dhufee miti. Diina kutaadhaan qoodee dhufeedhaa miti. Kana hin dagatinaa. Oromoo kana hin dagatinaa. Wallaahi hin dagatinaa. Iyyaa seenaa isin gaafata iyyaa iyya dabarsaa seenaa galmeessa lafa kaa'aa dhalootaaf dabarsaa. Hedduu nama gubata garaan. Obboleewwan kiyya gadi bahaa waliif sagalee haa ta'an. Waliif haa iyyinu. Waliif haa dubbannu. Hanga yoom walirratti dhiifna gahee jira. Kalaas gahee jira.